Ammaaratun bissuu'i illaa man rahima rabbii. Na'am. Nafseen tun hamtuun si ajajji nama Rabbi rahmata isaa godhe malee. Waan kamuu taanaan ati erga ol baate waa lama dhabdaa hin sehin. Qeeqamuu fi daffaramuu fi Galchiteerta 50,000. Allahu Akbar. Mucattii waan kee Rabbi haa dubbatu aamin jedhe. Du'aayii godhaaf ijoollee sanniin. Mucattii mee 11. Duraan dursee mee abbaa keenna kana khayru nnaasi man xaala cumru wa hasuna amalu sharru nnaasi man xaala cumruhu wa saa'a amalu. Abbaa keenna abuu ustaaz Abu Muhammad zumara guddaa bakkee kaleessa Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah manguddoo rasuula Rabbii salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi isa seenaa gaarii isa seenaa irratti dalagee miti isa seenaa gaarii dalage san warra san wajjiin umriin keessan dheeratee gaafa guyyaa borullee isaan wajjiin ka'u Rabbi isin haa taasisu. Amiin yaa Rabb. Amiin yaa Rabb. Waan dalaydan kana abbaa kiyya, waan raawwattan kana anaaf dalaydan, anaaf dubbattan, anumaaf teettan, anumaaf gurzaa bultan, gurzaa bultanii immoo Rahmaaniin biraa milkooftaniin galmeen teessan, hajaan teessan, ta manguddummaa tanaan isin dhoyfattanii haadha warraatitti himachuu diddanii, hiriyyatti himachuu diddanii Rahmaanii himattan sun sababa isin nun tuffanneen nu keessa taa'uutiin hadha beeynal kaafi wannuun itti naa haa taatu yaa Rabbi naa dhaga'i. Amiin amiin yaa Rabb. Amiin. Amiin. Goommaan isin yaabbattanillee amaana, karaan isin deemtanillee amaana, faanti isin dhaabbattanillee amaana, wanti gaddaaf gadadoon isin tuyxullee khayriin immoo marattee dhuftu isinis seeyte sharriin isinirraa haa baatu. Amiin yaa Rabb. Amiin. Nama mucaa kana bira nuu dhaabatte hoo irkoon nama jalaan daddaa'in irkoo Rabbii kiyyaati. Ka yeroo kee hirribaan dhabdee waan kennitu dhabdee asii like share goote. Copy linkii goote. Ka immoo yeroo kee gubdee viidiyoon baatee akka obboleessi kee na qarqaaramu ta'e si'iif dhibeen daangaa haa taatu waan biraa siin hin jedhu. Dhibee harka namaatti si deebiftu, ta jaarti si deebiftu, ta hiriyaa si tuffachiiftu, ta boru dhaabatanii siif kadhatan. Waan akkanaa irraa Rabbi isin haa baraaru. Amiin amiin yaa Rabb. Lammaffaadha. Ati gaafa miidiyaa kanarratti ol baate hin qeeqamuu, hin daffaramuu, of hin beekin hin qeeqamtas hin daffaramtas. Hedduu namaatu jira ka qeeqamuu haqan godhanne. Ka dhalatee isaatu namni hin beekne jira. Dhalatee ma isaatuu namni isa hin beekne jira. Ati dhalattee si daffaruun illee waan siiti Habiib al-Khalqi salawaatullaahi wa salaamu alayhi Muhammad Rasuulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Habiib al-Khalqiin waan godhan dhabanii qeequu bira taranii il'uu irra hin kennima. Saahiree masuura isaan hin jennaa. Garuu wanti guddaan nurraa dhabame, wanti guddaan mataa keenyarraa dhabame, la'allahu shabakaan kiyya na jeeqaa, nama dhagaa afaan si kaa'e ati isa caali argami dhagaa san daabboo godhi afaan isaa kaa'e. Dhagaa san daabboo deebisii isa wajjin nyaadhu. Isatti qixxaahin. Deebii isaa deebisuuf hin deemin. Gaafa namni tokko asirra na arrabsee ani isa arrabse anaaf inni illee tokkoma. Akka isa sana as deebiftuuf. Yoo deebi'ee nama san arrabse eenyu wal caalere? Mustawii ta'uu hin qabnu, wal taruu qabna. Maaliin? Aqliidhaan wal taruu qabna. Kee haasa'uunuu bareeda. Qeeqamuun illee نعمة bareeda. نعمة من عند الله نعمة ربي. Hedduun namaati. Ka dhaloota isaa yoo jaartiin isaatiif itilleen isaa beeyte malee akkuma inni hin jirreyyuu kan taa'u nama shani warra qeheetiif warra shangootiif shangee qehee keessa jiru xixiqqoo warroota Yaa Allah. Immoo ol baatee namni haganaa si beekee osoo gaafa ati waa khayri. Keessatti namni na duuba waan kiyya haasahuudha jedhe. Yaa Khaalid. Maaf jecha kana jetta yaa Khaalid jennaan? Radiyallahu anhu. Khaalid Sayfullahi al-Masluul hin beeytanii, maaf jecha kana jetta jennaan, hadiisa Rasuula Rabbii jaaladhe alayhi salaatu wassalaam jedhe. Kamaal jedhu jennaan, guyyaa qiyaamaa namicha qabanii fidanii Yaa Rabbi. Sooma isaa irraa fuudhanii, salaata irraa isaa irraa fuudhanii, zakaa isaa irraa fuudhanii, mufallisa isa godhanii, zakaallee dalagatee dhufe, soomallee dalagatee dhufe, sadaqaallee sadaqatee naa godhe gammadurra nama waa naa godhetti asirra na tuqanii akkana akkasii akkana akkasi dhiise boose haa tuqani. Gabrittiin bishaan danfifte. Yoo inni ol uttaalee sayfii itti fudhatu maal jetteen? Wal kaadhimiin al-ghayza. Booda irratti. Jecha Qur'aanaa kana fudhatee isiin bilisoomsine maa? Ee, wane. Anaaf si wanni akkasii nurra gahee obsina sanuu gabrittii ta'uu wajjin. Yaa. Namni martuu dadhabee Bilaalillee dadhabe. Baarakallahu Bilaal, fiikum, Bilaal. asumarratti isinirraa dhaaba. Bilaal. Nama immoo dhufee harka Nama si si dhorkalee na fuudhu. jibbeen jiin. Nama si dhorkalee na jibbeen jiin. Isin yaada itti fufa. Isin hin dhaabina. Ana ba'a malee namni ba'aan jiru. Lakki lakki, homaa miti, rafi rafnuu kaafirraa dhufu. No, Ni no. rafna firraa dadhabne. Amma saayimiin sheeka itti fufa isin. Sheeka isin itti fufa. Inshallah. Anatu ba'e malee maal waan Hedduu sagantaa galatooma dhaabaa Bilaal. jirra. Tana booda namni dadhabee ni bahanii. Gubbaa jirtan hunda keessanuu fayyaa naataa, nageen isinirraa ture. Naa jiraadhu. Thank you very much. Dhiifama walii godha. Abazaar itti oofi. Abazaar itti oofi. Abazar. Abuu way isin dadhabsiisaa jedheeti bara ani ma haasa'a. Lakki nan dadhabsiisu annan Haasawni keessan namatti tola. Haasawni keessan namatti tola. Hedduu Wanti das jechuu barbaadu, haasofni isaa namatti tola baay'ee waan ta'eef, haasofni isaanii namatti tola waan ta'eef, afaan miidiyaa waan dubbannuuf nuuf galchaa. Isinis oon jedhee dubbadhe yookaan akkasii oon jedhee dubbadhe, waan inni jechuu barbaadu, namni jabaan tokko jabinni isaa gochaa madaalamaa, nama dabaa tokko sirreessuudhaaf gorsaan qajeelfama jedhee yaadaan. Namni dabaan tokko dabaa abbaa fedhe yoo ta'e gorsaan qajeelfama. Jabinni nama jabaa immoo gochaan madaalama waan taateef, dabaa keenyallee jabaa keenyallee obsaan bira darbinee gorfachuu waan gaariidha. Jechoota asii fayyadamaa turtan hunduu baay'ee namatti tola. Fuula miidiyaa kanarratti namni akka keessanii kun argamuun dirqama jechuudha. Maaliif, afaan miidiyaa kana gubbaatti rakkoo akkamii akka jirtu, akkamitti akka bira darban, akkamitti jabaa ofii wajjinis dabaa ofii wajjinis akka deemuun danda'amu sinirraa dhaggeeffataa jirra. Itti fufaa isin haasa'aati, Mubaarak dadhabuu baate hin baana, hundi keenya iyyuu eebba eebba jecha ijoo ijoo keessa jira waan taateef itti fufaa. Itti fufi inshallah. Waatu jira, kitaaba seenaa wahii dubbisee irratti waa arge. Tole. Waan hayyuun waggaa tokko itti xaare jedha kitaabtichi. Jaahilli waan beekne guyyaa takkaan balleessaa jedhe. Hayyuun fi aaqilli waggaa tokko itti xaare. Jaahilli waan inni waggaa tokko itti xaare guyyaa takkaan balleessaa jedhe. Sirri. Aaqilli immoo waan san deebisuudhaaf waggaa 2 isa gaafataa jedhe. Nama waa tolchurra nama waa balleessu lafarra baay'ataa jedhe. Sirri. Nama waa tolchurra nama waa balleessitu lafarra baay'ataa jedhe. Nama qabaatarra nama deegatu lafarra baay'ataa jedhe. Qabeenyi guddaan qabeenya sammuutii jedhe, qabeenya fooqii ijaaranii jedhe, fiinaa aliyuu jedhe. Har'a wani nu keessatti argamu ma'arifatu rijaali tijaaraa jedhe. Wal barumsi dhiiraa tijaaraa gudda nigdii guddaadha jedhe. Dhiiraa wal baruun nigdii guddaadha. Bakkee dhiirti dhaabatte dhaabatuun nigdii guddaadha. Dhiiraa wal baruu dhabuun immoo khasaaraadha jedhe. Man lam ya'rif rijaala al khasaara. Namni dhiiraa wal hin beekne khasaaraadha jedhe. Dhiira tami jennaan dhiirti qooda hedduu qabdi. Dhiirti surree qayyartuu fi dhiirti shurraaba qayyartuu fi dhiirti saamunaaf shittoo afuufattee bilookii irra dhaabattu hedduudha. Baay'innallee qabanii barandaa taa'anii qama'uu fi taa'uu fi caqaccaqamuuf caqaccaquu fi taa'anii gizee ofii dabarsuu dhiira hedduutu jira. Qooda hedduu qaba. Dhiirti as baatee dubbattee mul'attee waan hamtuu fi waan khayrii dalaydee addunyaa tanaaf seenaa galmeessitu immoo xiqqoodha. Hay sanuu qaayxaa xiqqoon tunuun turtu. فيذهب الأولون فالأولون ويبقى أصالة كأصالة الشعير أو التمر. Akkuma namni lafatti si bohaaru Rabbi biratti illee bohaaramtee deemta. Mee nama du'u kana hunda laali. Nama addunyaan hafuura itti baafattu moo nama addunyaan hafuura irraa baafattutu du'aa jiraa laalime. Ilma yoo dubbatu mi'aayu. Ilma yoo haasayu haasofni isaa tolu Rabbillee itti hajama hin fudhata. Jaarsa manguddoo bareeda haasayaan tolee fi qehee ijaaru Rabbi hin fudhata. Jaarsa qehee diigu Rabbi hambisa. Ilma qehee diigu Rabbi hambisa. Arrabaan nama hin tirqin. Arrabaan namaan waan hin jedhin. Arrabni beenzila. Arrabni bismaarii koornisii jalaati. Achii uttaalee si muddee si guba. Waa lamaayyuu Rabbi balbala lama lama godhe. Ijji balbala lama qabdi. Funyaan balbala lama qaba. Harkaa fi luyti tiyyallee lama lama. Gurris lama. Arrabni garuu balbala afur qaba. Kana beeki. Balbala afra san keessaa bahee si woxala. Balbala afur san keessaa bahee waan hin taane si godha. Tokko ilkaan gubbaati takka, lama ilkaan jalaati. Sadi hidhii gubbaa, afuri hidhii jalaati. Arrabni kana afran keessaa bahee si woxala. Kana afran keessaa bahee si guba. Arrabaan nama hin miidhin. Arrabni ta ofiiti gaaddisa oola. Qilleensi isan tuqu. Cufatee oola. Achumaa futtaafatee wayiin si tuqa. Kanaaf arraba.